ቆመህ ቁጭ ያልክ ትመስላለህ። ስለዚህ ተነስና ቁም በለኝ። Amma danda'ame tokko waan irraa hubattantu jira jennee yaadna beeksisa. ألا إنما الدنيا كمنزل راكب أنا ماشيا ثم في الصف راحل تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تهش إلى الفجر فكم من صحيح مات من غير علة وكم من ثقيم عاش حينا من الدهر. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleewwan iimaanaa kan Rabbiin fuula isaanii akkanatti walitti nu qabe. Qalbii isaaniillee qalbii walitti dhuftee wajjiniin deemtu Rabbiin nuuf haa taasisu. Diinii Rabbiin sooressa addunyaa kana guutuu filachuu fi dhiisee miskiinticha baadiyyaa, miskiinticha humaa waa takka hin qabne, kan humaa hin qabne keessaa filatee dureessa boru taasisuudhaaf murate kanatti amanuudhaaf hiree kana argachuudhaan Rabbiin alhamdulillahi rabbil aalamiin maal jennaan? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi si abbaan galataa, namni ati qajeelchite takkaa yoom jallataa, kan nuyi taasiftee filamtu ummata Muhammad caalaa ummatoota, nabiyyicha gaarii ergamaa rahmataa, nama isaan faana bu'e waa milkeesse gooftaan, namni isaan hordofee borittiin dhaadataa, ummata isaanii ta'u Rabbi ofii galataa, namni Rabbitti amanee hundi isaan jaallataa, isaan mararfata lubbuu ofii caalaa, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Walaakin munaasabaa haasaa keenyaatiif, munaasabaa Sheekh Muhammad Saaniin, Rabbi umurii isaanii nuuf haa tursiisu, aayaa isaan jalqaban munaasabaa sanatti dhaquudhaaf Laa ilaaha illallah irraan jalqaba haasaa, Muhammadun Rasuulullah dhaan itti aansaa. Yaa jarri shahaadatayniidhaaf taatan miseensa. Yaa namni kana dhuunfattellee dureessa. Yoom guutamnaan agarra laata keensa. Akkan godhu dhabee yaanni na dhamaasa. Of keessa deeffadhee hafuura gubaasa. Yaanni kiyya galiif hin galle caalaansa. Naaf fahamsiisi yaa Rabbi sumarka dawaansa. Rabbii koos qajeelaa garuu hundeessu haasaa. Ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa. Waan silaa iyyanuun qaqqabee hasaasa. Galmi keenya fagoo deemsisa karaansa. Walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa. Namni kana baachuu danda'u obboleessa. Dubbiin obbolummaa jabduudhaa jabeessa. Waan jabeesseef qabaamee ilaalaa jabeessa. Quwwaatu argamaa obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan diinii bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Obbolummaa jennee wanni nu waywaannu, furmaata barbaaduuf mee wal haa barbaannu. Wanni nuti obbolummaa barbaannuuf furmaata barbaachaa fi wallaahi wanni biraa takka illee keessa hin jirtu. Namni waa meeqaan obboloomaa, gariin irraa dhalateef obboloomaa, gariin gosaan obboloomaa, gariin gandaan obboloomaa. Laakiin obbolummaan nuti ammaan tana barbaannu, obbolummaa waliin furmaata barbaannu, obbolummaa nuti har'aan tanatti haajamu. Obbolummaa jennee wanni nu waywaannu, furmaata barbaaduuf mee wala barbaannu. Wallaahi furmaata barbaaduuf. Furmaanni obbolummaadhaan argama. Furmaanni obbolummaadhaan argama. Furmaata obbolummaa kan akkatti argamu kaleessa ergamaa Rabbii hojjetanii nu agarsiisan. Sallu ala Rasuul. Kun waamicha diiniiti jalaa uwwaannu. Mee wala gaafannu, adda addatti yaannu. Mee walii fataanu, nama walittaanu. Yaa Rabbi nu buusa obbolaa walamanu. Ati nurraa qabii kan nama fayyanu. Nama karaa dheeraatuu deemu wal ganu. Utuun obboleessa koo jedhee amanu. Kan yaada koo fuudhee aduu itti kennu. Yoo munaaf yoo wallaalumaaf ta'e Rabbiin si ifa banu. Yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haa ganu. Yaa Rabbi nu buusa obbolaa wal amanu. Nama yaada gaarii wal biratti amanu. Kana taanu malee yoomuu keessaan baanu. Hamma waliif yaannuun wanni walii dhaamnu. Kulli jiruu keenya Rabbiif haa jiraannu. Waan jiraachuudhaaf itti haajomnu hundaanu akka fedha isaa malee akka biraan taanu. Yoo waan deeniin akka ol ta'u barbaannu. Nigeenya waa yaannu. Qudraa Rabbiitiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Yaa obbolummaa dhugaa waa'ila jireenya. Yoom walitti nu hidha funyoon Rabbii keenya, dhuunfaadhaan fiffiinee garuu eessa geenya? Hijaabni kun hafuudhamu jidduu keenya. Nutis akka jireenya abbootii keenya facaanee jiraachuu hayaata xiqqeenya ture zabanni isaa taarika dhageenya. Namarraa laallannu yoo dhabnes fakkeenya namarraa laallattu dhabdi ilmaan keenya eega karaan keenya ta'ee fageenya obbolummaa jennee waamnee wal dhageenya. Millaa nabii keenya deemsa karaa isaanii bifadli rifqika yaa xaahira alkawnii. Obboleewwan, waan silaa iyyanu gadi qabanii of keessatti nama hasaastii of keessatti waan silaa lallaban, waan silaa sagalee ol qabatanii lallaban, waan silaa u'uu silaatti jedhan of keessatti gadi hafuuraan of keessa deeffadhee hafuura gubaasa, yaanni kiyya gariif hin galle caalaansa naaf haamsiis yaa Rabbi suma harka dawaansa. Rabbii koos kajeelaa garuu hundi suhaasa ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa, waan silaa iyyanuun qaqqabee hasaasa, galmi keenya fagoo deemsisa karaansa walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa. Namni kana baachuu danda'u obboleessa, namni biraa tokko baachuu hin danda'u wallaahi. Rabbii Ruumirraa Suheebiin fuudhee, Fursirraa Salmaaniin fuudhee, Qureeshirraa Hamzaa fuudhee walitti obboloomsee, Bilaaliin gurraachicha fidee walitti obboloomse sun har'allee Rabbiin nu haa obboloomsu, aamin jedha. Rabbiin har'allee obbolummaa Islaamaa sana nu na fedha. Obbolummaa jidduu sahabaa jidduutti argamtee Awsii fi Khazrajiin walitti araarsite sun Rabbiin jidduu keenya nuuf haa kaa'u. Assalaamu alaykum yaa ahbaabal kiraam. أبدأ لبركة باسم رب الأنعام الله بفقاد ستن دين الإسلام الحمد لله بل في ليل والأيام يا جنان جيت أبا مام بسلام በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውሚል ቂያም ወጣ ምን ተሐተ ዘላም ገለኒ ሲያገው ዋህደው ዋህደው። السلام عليكم يا أحباب الكرام، أبدأ لبركة باسم رب الأنعام الله بفقاد ستن دين الإسلام الحمد لله بل في ليل والأيام ያገናኘን ጌታ በአማን በሰላም በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውሚል ቂያም ወጣ ምን ተሐተ ዘላም ገለኒ ሲያገው ዋሕደው ዋሕደው። ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ፣ ወላሂ ሌላ ነገር የለም። ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ። ዶስቶሩ ሚነላህ ቁርአን ያነገቡ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢላላህ ነበረ ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ አሕመድ ሙሐበቡ ዋሰልተኗቸው ዋህደው ዋህደው። ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ። ዶስቶሩ ሚነላህ ቁርአን ያነገቡ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢላላህ ነበረ ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ አሕመድ ሙሀበቡ አሰልጠኗቸው ዋህደው ዋህደው። Gamtooma akkatti tolu agartanii, alhamdulillahi rabbil alamin. Jechi afaaniitu jechuudha maalayyaa osoo silaa gochi harkaa argame gochi qaama. Rabbiin qalbii keenya walitti nuuf xaharu, aamin jedha. Yaa Rabbi, qalbii keenya walitti nuu qulqulleessa. አላህ ሂዳያውን ሲቸር ለፈለገው ቀልቡን ለሸሃደተይን ክፍት ያደረገው አላህ ለሚሻ ሰው ሰጥተው ያሳደገው የተውሒድን ምስጢር በቀልቡ ያረገው የከውኑ ባለቤት ሕግ የደነገገው ላኢላሃ ኢላላህ ሽርክን የተራረገው ይህ ነው ሙእሚኖችን አንድ ያደረገው ስንቱ የተነፈገውን የፍዓሉ ማ የሻው ዋሕደው ዋሕደው። ቦታ አልነበረው የዛሬው ጭካኔ መባባል አልነበር አንተ አይደለም ከኔ በኡኹዋው ገመድ ታስሮ ነበር ያኔ የአቦሉማ ኢስላም አህራሌስ ያኔ በራህማኑ ትእዛዝ በቁርአን ብያኔ መዋደድ መፋቀር የእስላም ስልጣኔ ይቅር ባይ ሲሞገስ ቢገኝም ቅራኔ እንደ አንድ አካል ሆነ በመሀባ ታስረው ዋህደው ዋህደው። yaa Allah oltaan si qofa gooftaan qalqee kawnii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna si diini. Yaa Allah, oltaan si qofa gooftaan qalqee kawnii. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasrii diinii. Islaamummaan ifa baanaan. Alhamdulillah. Yaa Allah ol ta'an si qofa gooftaan kalqe kawnii. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis. Alhamdulillah yaa Rabbii mooticha gaarii. As-salaatu wassalaam alaa khayril bashari wa ali wa ashaabi wa taabi'il akhyaari. Karaa kee fakkii irratti imaaniin nu jaari. Sunnaa nabiyyi keetii irra deemuu nu gargaari. Qalbii keenya nu xahaari akka faddamnu diini. Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah ol ta'an si qofa gooftaan kalqe kawni. Islaamummaan ifa baanaan. Gufuuf gufaata diiniyaati nu jalaa kaase. Qalbii keenya dheebotaa imaaniin nu baase. Nafsiyyaa sidhiita sunutti ta'e waswaase. Karaa feete nu oofte nurra. Karaa feete nu oofte nu taasifte duwwaase. Nu qabee nurraa qabee nurraa duuchi bowwaase. Nuti hin qabnu quwaase kan itti hin ofeeynuuni. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah ol ta'an si qofa gooftaan kalqe kawni. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diini. Tokkicha kan kee qabnaa rakkoo waan itti himannu. Maalillee sitti himanne takkaa si biraan dhabnu. Ammas wanni nu keessaan guddifnee si kadhannu taqwaadhaa fi maali taphaa takka argannu. Akka khayri hojjannee bor fuula kee dhaabbannu. Akka akhiraatti hin gammannu yaa Allah yaa Rahmaani. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis. Islaamummaan ifa baanaan nu Yaa Allah wanni sitti ta'uun jiru jabeenya. Yaa Rahmaan fiixaan nu baasi yaadaa muraada keenya. Kalimaan kee ol ta'uudha irra caalaan hajaa keenya. Furmaataa waa hundaati qawliin kee bakka geenyaan. Nasrii diin Islaamaatiif daandii soqataa teenya. Nasriin harka kee jira sababa bakkaan geenyaan. Qulqulloofnaan keessi keenyaan aqiidaan qajeellaani. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasrii diinii. Yaa Allah ol ta'an si qofa gooftaan kalqe kawni. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis. Yaa Rabbati nuu kenni akhlaaqaa fi tabaata. Maal dhabnee maaluu qabnaa diinii kana qabaata. Amrii Rabbiif Rasuulaa qalbii keenyatti baata. Yaa bareedina Islaamaa yoom nurratti fabaata. Namu akka fi dhiise namu akka kee dhiise akka ofiitiin jiraata. Yaa qawlee Rabbii gaarii kunoo akka fedhe taata. Yoom siif ajaajamna laata ati galma geenyaani Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah ol ta'an si qofa gooftaan kalqe kawni Islaamummaan ifa baanaan. Rabbi nasrii diinii nu haa agarsiisu. Nasrii diinii arguun nama hundaaf hin kennamne, nama hundaafis hin kennamu. Rabbiin immoo warra kenname nu haa taasisu. Bareedinni Islaamaa manarraa gad jalqaba. Dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin naammadhuun qaba. Dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaaba. Hamma fedhe jiraattuuf addunyaan kun gabaaba. Wanni ijaaramee jiru hundisaa ulaa qaba. Ulaa jannata keessiiti jabeeffadhu haadhaaf abbaa. Shirkii taansee waan jaraa jabeesse Rabbiin jabaan. Khaddamadhu bu'aa qaba faayidaa duniyaa diini. Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Maatiin gariin ilmaan fi yaadee arguuf maraata. Gariin dhiyeenya taa'ee dhaqee ilaalu irraanfata. Keessatti zaban ammaa ilmaan biyyaa fagaata. Dafee of duuba yaadatu jireenyaaf tattaafata. Jiruun addunyaan guutuu eessaa achi tarkaanfata. Garaa waa dhale meeqatu imimmaan lolaafata. Meeqatu akhiraa deemee ilmaan yaadaa gubata. Waa erganii gargaaru qofa gargaarsa seeta. Ijaan sin laaluuf dheebotaan haadhaaf abbaan keessanii Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah ol ta'an si qofa gooftaan kalqe kawni Islaamummaan ifa baanaan. Rabbiin waan haqqii jara akkas jabeesseef qaba. Keessatti gaafa jarri humni jaraa dadhaba. Al tokko sirkaa baanaan argiteen bittuu qaba. Ati baate baallamtaa namni guyyaa bollaba. Qabaattus dhabdus dhaqii laalladhu bu'aa qaba. Gariin itti jallate itti hojjata waan daba. Dhalate irraa guddate argaa jaraa dadhaba. Kaafiralleetu ta'an haqqiin jaraa jajjaba. Hamma amantii keentu hinetti dirqama khidmaa qaba. Khaddamadhu bu'aa qaba faayidaa duniyaa diinii. Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah ol tahan si qofa gooftaan khalqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan. እና ባጭሩ እሳቸው ያስተላለፉት መልእክት እናት አባቶቻችሁ ወልደው ከብደው ወደዚህ የላኳቸው ለጡረታነት እናንተን እንደሚጠብቁ ሁሉ ምናልባት ዛሬ ያለው ሸባብ ለጋብቻ ራሱን አዘጋጅቶ ሊሆን ይችላል። ነገር ግን ከዚያ በፊት ትናንትና ወልደው ከብደው ያው ሰፍቶላቸውም ጠበውም እዚህ ያደርሰውናልና የነሱ ሐቅ ምን ያህል እንደሆነ ክብደት ሚዛን የምደፋ ስራ እየሰራን ስላልሆነ ይሄንን በተመለከተ ነው መልእክት ያስተላለፉት። ኢንሻአላህ እነሱ ኺድማ አንዳንድ ሰዎች ለነሱ ኺድማ ዲን የገባቸው የዲን ግንዛቤ ያገኙት ሰዎች ምናልባት ከነሱ ኺድማ ያዘናጉኛል ብሎ ሲያስቡት ሳይገቡ የቀሩ ወይ ደግሞ እድሜያቸው ረዘም ያደረጉ ሰዎች ያው በታሪክ ድርሳናት የምናየው ጉዳይ ነው። ይሄ ስንል ወንዱ ብቻ አይደለም። ምናልባት እዚህ ታዳሚዎች ውስጥ ሴቶችም ከተገኙ እነሱንም ይመለከታልና ይህንን በተመለከተ ነው ሰፊ ማብራሪያ የሰጡት። እኛ እንግዲህ ኢንሻአላህ እኛ አሁን ያው ወደ አማርኛ የምንለው ነገር ይኖራል። ትናንትና አንድ ጥያቄ አለኝ። ምናልባት አማርኛ ተናጋሪዎች መጽሐፉን አግኝቶ አንብበው ሊሆን ይችላል። Afaan Oromootiin gaaffii qaba. Amma yoowwanaatti እኛ ጋር የደረሱት amma yoowwanaatti kan nu gahe Islaama keessa namni jalqaba Habashaa keessatti islaamawuu keessaa awwala nuti dhageenye eenyu? Najjaashiidhaami? Uummanni mirqaan hin qabu isaa. Namni nuti amanuu isaa dhageenye dhiira keessaa eenyu? Dubartii keessaa hoo? Dubartii keessaa hoo? Kana gaafiin hin qabu. Badhaasa manzuumaa isin na gaafattaniin isinii dhiyeessa. Badhaasa. Maaliin isinii kennare? Waan isinii kennu hin qabu. አማርኛ ተናጋሪዎችን አልፈልግም። ምክንያቱም በመጽሐፍ ተጽፎ ስላለ የሚባል ስም የለም። አልሐምዱሊላህ። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። አብርሄት ትባላለች። ቀደምት ከሴቶች ከሀበሻ ሴቶች ቅድሚያ ባለቤቱ ለዚህ ዲን አልታደለችም። እንግዲህ በታሪክ እንደምናገኘው ለእስላም አልታደለችም ባለቤቱ እና አብርሄት ግን የዚያ ቤተ መንግስት አገልጋይ የነበረች፣ የቤተ መንግስት ፕሮቶኮል ጠባቂ የነበረች እና መማሊክ አልአብሳር በሚል መጽሐፋቸው ላይ ጠቅሰውታል። ሌሎችም ብዙ የጻፉት ሰዎች አሉ። አብርሄት ናት። አብርሄትም ወንድ ብቻ ሳይሆን እኛ ታሪክን ማገላበጥ አለብን። ትናንትና ምን አድርገን አልፈናል ብቻ ሳይሆን ምንስ ተደርጎብን ነበረ በሚለውም የእኛ ትናንትና ያለማወቅ ለነገ ስለሚጎዳን ኢንሻአላህ የእኛን ትናንትና መቆፈር ግድ ይላል። ኢንሻአላህ። صلوات الله وسلام وبارك حوالي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى في يوم الأهوال، صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى. صلوات الله وسلام وبارك حوالي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى. Mirqaannen sihaa ኢንሻአላህ እንዲህ ሰው ነው። صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى. የወቅት ታሪካቸው አሳ በላብራሪ የቁርጥ ቀን ሰዎች የሐቅ መስካሪ አምነው ሲከተሉ ሙስጠፋን ሙክታሪ በእነዚያ ሙሽሪኮች አሳ በልፉጃሪ ያለ እዝነት ተቀጡ በሁበል ገባሪ እኩሉ ተገለው ሌላው ተባራሪ መሳኪን ዱዓፎች የላቸው አጋሪ ኢለላህ ሱብሓን ዐዚዙል ጀባሪ ሱሄቡ አማሪ እንደነ ቢላሊ ፊል ወራ። صلوات الله والسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى. ያኔ ታማኝ መሪ ባበሻ ነበረ፣ ወርቃማ ታሪኩን በወርቅ ያሰፈረ፣ የነቢዩን ስደተኞች ያከበረ፣ ስቃይን በደስታ ለእስላም የቀየረ፣ የዚህ ባለ ታሪክ ብዙ አልተዘከረ፣ ሲገለጽ እንድኖር እየተነገረ፣ እቅራ ካልደበረ። أيها الأجيال في الورى አለን ጥሩ ታሪክ ማንም ያልቀየረ፣ በሀበሻነት ስም የትም መከበረ፣ እንዲሁ በደፈና አይደለም ነበረ፣ ታሪክ ስለማይሞት ስላልተቀበረ። ሙስሊም ተጨቁኖ ከሀገር ተባረረ፣ ታድምጠኝ ሀገር የተመርጣ ነበረ፣ በታማኙ ነብይ የተመሰከረ፣ ለሀበሻው መሪ ለሐቅ ያደረ፣ በሀብት በስልጣን ጥጋብ ያልሰከረ፣ ታሪክ ያከበረው ንጉሥ አባ ጫሌ في الورى። صلوات الله وسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى። እስላም ስመሰረት አለን ከድምሩ፣ የሀበሻ ድርሻ ያነ ከጅምሮ፣ ባልተነትነውም የታሪክ ዝርዝሩን፣ ከዓለማችን ሁሉ ታማኝ መሪ ጥሩ፣ አስሐም እብኑ አብጀር ያነጃሺ ኩሮ፣ ለጭንቅ ቀን ለሐቅ ክፍት አርጎ አገሩን፣ ሁሌ ብነገሩ ሲረቱሁ ከማሌ في الورى 1400 ዓመት በላይ በዘከሩ፣ እንደነበር ሆነው ቀዳና ቀደሩ፣ አርቆ ማሰቡ ያስቀደመ ቀድሩን፣ ለሐቅ መቆሙ ነበረ ምስጢሩ። አላህ በጀነቱ ይክፈለው ብድሩን፣ ያስቀመጠ ክብሩን ታሪኩ غالي في الورى። እየየ ሁሌ እንደታደሰ ይኑር ለዘላለም፣ ተከትቦለታል በሚሊዮኖች ቀለም። አረ ስንቶች አሉ ለሐቅ የምፋለም፣ የሀበሾች ድርሻ የዚህ ብቻ አይደለም፣ ብላል በበላይነት ስትረክ ለዓለም፣ የጽናት ተምሳሌት የማይገልጸው ከላም፣ بطل مجرب ባጥል የምፋለም፣ ማወሉ ሙአዝን ተመርጦ ሲሸለም፣ ይወራል ታሪኩ إلى يوم القيام ولو غير الإسلام ተጽፎለታል في الورى። ሁሌ እንደታደሰ ይኑር ለዘላለም፣ ተከትቦለታል በሚሊዮኖች ቀለም። እረ ስንቶች አሉ ለሐቅ የምፋለም፣ የሀበሾች ድርሻ የዚህ ብቻ አይደለም፣ ብላል በበላይነት ስተረክ ለዓለም፣ የጽናት ተምሳሌት የማይገልጸው ከላም፣ بطل مجرب ባጥል የምፋለም፣ አወሉ ሙአዝን ተመርጦ ሲሸለም፣ ይወራል ታሪኩ إلى يوم القيام ولو غير الإسلام ተጽፎለታል في الورى። አሉም ባለ ታሪክ እንደነ ኡሙ አይማን፣ እሷ ሀበሻ ናት አይደለችም የመን፣ አላህ ኢማን ሰጥቷት ታወሰች ለዘመን፣ ታሪኳ ብነገር ይመስላል ሰመመን። ያቺ ጥቁር ባልቴት ሴና ድንቅ ቀበን፣ ታጋይ አርበኛም ናት ገሪብ ማይታመን፣ ገዝወቱል ኡሁድ ቀን وفي سبيله في الورى። صلوات الله وسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى። الحمد لله، جزاكم الله خيرا። በ في كل أجيال ምን ጊዜ የሚወራ፣ ለደግ ታሪኮችን ለሰው ልጅ የሰራ፣ ሁሌ ይመሰገናል في عالم الذرة። ለሐቅ እጅ ሰጥቶ ፈጣሪውን ከፈራ፣ ለታሪክ ያኖረ ደግነት የዘራ፣ አገሩን ወገኑን በፍትህ እየመራ፣ እንደነ ነጃሺ በፍትህ እየመራ፣ እንደነ ነጃሺ ሀበሻን ያኮራ፣ ከታሪኮች መሃል ታሪኩ እየበራ፣ በጥሩ ተምሳሌ ስሙ እየተጠራ፣ ሀገሩን የመራ ባሰፈነው عدل في الورى። አንድ ይቅርታ፣ ምናልባት ከአማርኛ ተናጋሪዎች አንድ ዳዒ እፈልጋለሁ። እዚህ ላይ ሆነው መልእክቱን አንድ ዳዒ ካለ ወደዚህ አንድ ሰው፣ ስሙን ደግሞ የምታውቁ ካላችሁ ደግሞ ስሙን ተናግሬ ለምንድን ነው ቅድም አቤት ያላልከው ብዬ ሳልነግረው ራሱን አውቆ ይምጣ። ከአማርኛ ተናጋሪዎች ዳዒ ኑረዲን። Okay ዩሱፍ፣ جزاك الله خيرا ሼክ ዩሱፍ፣ شكرا، جزاك الله خيرا። እና ሀበሻ ማነች? ምንስ አድርጋ ነበረች ለእስላም? ውለታዋ ምን ያህል ነው? جزاك الله خير። ውለታዋ ምን ያህል አበርክታለታለች ለኡማው? ምን ያህሎቻችን ደግሞ ታሪኳን እናውቅ ይሆን? ምናልባት ታሪክ ያለማወቅም የዛሬው ችግር ሊፈጥር እኮ ይችላል። ያኔ ማን ነበር? ሀበሻ ማን ነበር? ስለዚህ لا إله إلا الله محمد رسول الله ከሀገር፣ ከብሔር፣ ከጎሳ፣ ከወገን፣ ከቤተሰብ ይልቃል። الله أكبر። لا إله إلا الله ከብሔር፣ ከወገን፣ ከሀገር ያላቀለት ገና ነውና ወደ لا إله إلا الله እንጠራዋለን። ቆመህ ቁጭ ያልክ ትመስላለህ። ስለዚህ ተነስና ቆም ብለኝ። Hamma danda'ame tokko waan irraa hubattantu jira jennee yaadna biiznillah. Akkatti nu gammachiiftan kana Rabbi isin isaa gammachiisa. Rabbiin rahmatummaa isaa keessaa akka isinii tuuletti dhuftanii nu gammachiiftan kana. Rabbiin gammachuu biyya lameenii isin haa fedhu. Gammachuu duniyaa qofaa miti, gammachuu aakhiraallee Rabbiin isin haa fedhu. Nuufis khidmaa diinii fiixaan nuuf haa baasu, akka saalihoota wajjin nu taasisu, faana muumintoota Rabbiin nu haa baasu, harka isaa kajeelaa akka nu badhaasu, gufuu diin islaamaa nu jalaa haa kaasu, kan walitti dhufeenya ummataa facaasu, diiniinumaan ta'uu isaafis waan baasu najaa nu haa baasu. Kaydiin siif jennee amanne, yaa Rabbi, rahmata keetiin. Meeshaan keenya duhaayidha, yaa obboleessa. Yaa Rabbi, nu dhagaye. Yaa Rabbii keenya, nu dhagaye. Harka duwwaa ol sitti qabanne, harka duwwaa nu jalaan deebisin. Yaa Rabbii keenya, harka duwwaa sitti ol qabanne, harka duwwaa nu jalaan deebisin. Khayrii sirra feene kajeellee, sirra kajeellee, wanni irra kajeellu si malee hin qabnu. Yaa Rabbi, rahmata kee nu godhi. Meeshaan keenya duhaayidha, yaa obboleessa. Jabaattus qabaattus ilmi namaa hiyyeessa. Nu Rabbiin kajeellaa, isatu dureessa. Najaa nu haa baasu shirrii gubbaaf keessa. Isa beekanu naafi qadiinii keessa. Beekusaa wallaalu diinii miidhuu keessan. Yaa beekaa, si beekaa hunda harka kee keessa, jal'ataa keenya nu qajeelchin dandeessa. Qawlii keerra keessa nu qab, yaa Rahmaanii, amanne, yaa Rabbi, rahmata keetiini. Akeekni baatila hanga fedhe turu, barasaa murtaa'ee biran qaxxaamuru. Seerri jaahiliyyaa hagam tatawwuru, abadan rakkina ilma namaan furu. Seerri shaaramne kan Rabbii malee hin jiru. Jallataan jallisaan danda'een jijjiiru. Gooftaan ofiif tiksa waan dubbatee jiruun, innahu huwal awwal wal aakhiru, kan isaa qofa faaruun mootii duniyaatiin amanne, yaa Rabbi, rahmata keetiin. Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa, gareen deddeebinaan namarraa fahama. Namni qalbii qabu milkaa'uttaa joma, milkiin harka Rabbii keessa barbaadama. Qawleensaa ol ta'uun amannaan argama. Gaafa keessaa duubaan taane islaama, Rabbiin nuufa kennu ummataaf imaama. Nama gaafatannu amree diin islaama, beekaa hayyuu namaa diiniitti taajuma. Garuu gamna nama tiif galti dubbiin, amanne, yaa Rabbi, rahmata keeti. Nasihaa komee waan baaftanitti baasa. An keessa deddeeme rakkoo keenya kaasa. Koo silaas gungumu malee maalan baasa. Haga humna kiyyaa hin dadhabu haasa. Marji haadha bu'uun kun addaan nu facaasa. Qaawwa argatee seenee firkaan karaa baasa. Gamtooma dhabuutu akkas nu dhamaasa. Mootii mootummaan keessa laalame. Mootii mootummaan keessa laalame. Allahu Allah Rabbal Alamin. Allahu Allah Rabbal Alamin. Mootii mootummaan keessa laalame. Mootii mootummaan keessa laalame. Allahu Akbar, yaa Rabbi jabaa. Allahu Akbar, yaa Rabbi jabaa. Humni kee jabaadha, makhluuqni hin cabaa. Keechaa ala qabanati aziimi. Allahu Allah Rabbal Alamin. Allahu Allah Rabbal Alamin. Mootii mootummaan kee zalaalami. Mootii mootummaan kee zalaalami. Rahmata nuuf godhi fadlii keetirra, gooftaa kadhanne waan dhabne sirra, quba nu qabda, harka kee jirra, dhabnu see bira waa kajeellaani. Allahu Allah Rabbal Alamin. Mootii mootummaan kee zalaalami. Nu quwwaan qabnu quwwaa keetiin nu agarsiisi nasaridiini. Allahu Allah Rabbal Alamin. Allahu Allah Rabbal Alamin. Mootii mootummaan kee zalaalami. Mootii mootummaan kee zalaalami. Rakkoo keenya si qofatti himanna, xiqqoo fi guddoo sitti hirkifanna. Nu dhiisi zambii gurguddaa qabna, sitti baqannaa nuuf araarami. Allahu akbar yaa Rabbii jabaa, Allahu akbar yaa Rabbii jabaa. Humni kee jabaadha makhluuqni hin cabaa, kee jaala qabaanati aziimii. Allahu Allah Rabbal Aalamiin, Allahu Allah Rabbal Aalamiin, mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. Diinii Rabbumaatti seenuun gahe, millaa nabiyyi isaarra nu kaa'e, gufaan aqiidaa karaarra taa'e, dhara lakkaa'e barreessa zulmii. Ergamaa gaarii hordofnuu qabna, yoom karaa biraa deemuu dhaqqabna. Qawlii Rabbiitiif Rasuulaa qabna, kanaan falmannaa gamtaaf dhuunfaanii. Allahu Allah Rabbal Aalamiin, Allahu Allah Rabbal Aalamiin, mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. Mootii mootummaan kee zalaalamii. ሲረቱን ነበዊ ጥቂቱን አንብቤ የቻልኩትን ያህል አመጣሁ ከትቤ፣ በሸውቅ ፈረሴ መጣሁኝ ጋልቤ፣ ሳልጨርሰው መቆም ገራንኮ ነጅቤ፣ ቀለም ወረቀቴን እዚህ ጋር ሰብስቤ፣ አላህ እድሜ ከሰጠኝ መጣለሁ ደርቤ፣ ለአላህ ስል ከልቤ እወዳቸዋለሁ አህደው ዋህደው። ሲረቱን ነበዊ ጥቂቱን አንብቤ የቻልኩትን ያህል አመጣሁ ከትቤ፣ በሸውቅ ፈረሴ መጣሁኝ ጋልቤ፣ ሳልጨርሰው መቆም ገራንኮ ነጅቤ፣ ቀለም ወረቀቴን እዚህ ጋር ሰብስቤ፣ አላህ እድሜ ከሰጠኝ መጣለሁ ደርቤ፣ ለአላህ ስል ከልቤ እወዳቸዋለሁ ዋህደው ዋህደው። Kana caalaan deemuu asitti dhaabbadhu, waan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu, waanan dur jedhe amma asitti deebi'adhu, akka Rabbii jecha hunda keessan jaalladhu, Rabbiin na arga akkan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu, hammaan lubbuun jiru isin hin dagadhu, yabbul akhiraa wannan dhaammadhu nan dagatin, Rabbii jecha na yaadadhu, Khaliqa kee biraa rahmata naa kadhu, yoonni na rahmate abadin salphadhu, yaadadhu naa kadhu, Khaliqa ardiif samaa na tamannaa liqaaka bisalaama. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu, waanan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu, waanan dur jedhe amma sitti deebi'adhu, akka Rabbii jecha hunda keessan jaaladhu, Rabbiin na arga akkan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. ألا إنما الدنيا كمنزل راكب، أنا ماشيا ثم في السف راحل. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تهش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر.